Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuune, akkam jirtan dhaggeeffattoonni chaanaalii YouTube Maammee Appi? Nagaa fi fayyaan keenya bakkuma jirtanitti isin haa dhaqqabu isiniin jecha, warroonni chaanaalii keenya kanaaf haaraa taatan subscribe godhuudhaan مقلب القلوب meenun jijjiirini, zamana ammaa faa jabaate amriini geesse giseen ergaan rabbii nuu dhaamani diin kana gaarri foon jiniinaa je'anii yaa rabbi. Daawwattan like godhuudhaan eegalaa isiniin jenna. Viidiyoo like godhuun maa isinirraan hir'isu, like tuqaadhaan isiniin jenna. Hiriyoota keessaniifis share gochuu hin dagatinaa. Daa'ii amma karaa barnoota keenyaa waliin haa dabarru. Aappii dheengadda waliin ilaalle san irraas qarshii keessaa akkaataa itti baafannu waliin ilaalla. Aappii Taakkaa Laayivii. Taakkaa Laayivii irra yeroo seenne bakka paartii irratti illee akkanatti giiftii tanallee walii facaasuudhaan kooyinii walitti sassaabbattanii, san booda immoo cash outii keessa galleeme, task centerii keessaanis cash outii xuyiname immoo waliin haa ilaallu. Amma akkanatti guunuu fide, exchange irra jira, cash out irratti ichi deebifanna. Cash out bakka iyyuu tanarra eega keenye gama gadii paymentii country Itoophiyaa irra eega keenye booda, Itoophiyaa irra kaayyannee amma paymentii methodii keenya tuqanna. Paymentii methodiin kun baankota Itoophiyaa, teelebirrii, Commercial Baankii fi Awaash Baankii, Abisiiniyaa kana akkana jira. Tarree haa barbaadan keessaa tuqattanii amma mee Abisiiniyaa tuqee isin haa agarsiisu. Abisiiniyaa eega xuyine booda barreeffama waan inni nuuf fiduu ilaalla. Waan itti guunnu bakka sanitti akkanatti xuyine booda akkanatti nuuf fida. Kunoo paymentii fi crypto currency akkana dhufaa mire. Gama gadii kana gad deemne account numberii fi account nameii. Account numberiin lakkoofsa akkaawuntii keessanii, account nameiin ammoo maqaa buuka keessanirra jiru itti galchitanii. Mee back goonee duubatti haa deebinu. Amma karaa withdraw, kunoo gama gadii withdraw kayyoo kana tuqattanii, egaa account numberii fi account nameii itti galchitanii withdraw kana tuqxanii, amma back goonee duubatti haa deebinu. Karaa task centerii saniinis isinittiin agarsiisa. Doolaara spin godhuudhaan walitti sassaabbame san akkaataa itti fudhannu. Amma task centerii eega tuqne booda akkana nu dhufa. Go to earn jechuu bakka itti kanaas tuquu dandeessanii. San booda amma gubbumarra doolaarri kunoo 8 ga'uu lamaan irruudha. Kiyya kanarratti immoo go to earn bakka jettu tana tuqna. San booda kunis akkasuma karaa gubbaa cash outii jira. Spin yoo qabaatanii fudhattanii cash outii gubbaa tuquudhaan akkuma kareefu akkasumatti itti guuttanii, styleii isaa tokkuma akkasumatti itti guuttanii, waan nama dhibuu miti. Ugguunii fi go to ugguunii fi cash outii tuqxanii paymentii methodiimaa fi wanti isinii fida kun akkana isinii fida. Bakka barnoonni keenya karraatis kana fakkaata. Hamma viidiyoo kutaa biraatiin walitti deebinutti nagaan tura. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Turtii gaarii.